Irraa haa qabu. Rabbiif jecha gargaara. Harmee teenya tana mucaan makiinaa dhiqee Soomaaliyaa keessatti masruufa biyyatti ergaafii ture. Garaa agabuun makiinaa Soomaalee dhiqee gurbaan makiinaa dhiqeef maallaqa isaa dhoorkatee mucaan aaraan gurbaa dha'e abbaa makiinaa. Abbaan makiinaa harka mucaa qabanii mana hidhaa geessan. Mana hidhaa geessanii gaafa namni jala deemee gaafatu gumaa gurbaa keenyaa gaala 100 kafala. Yookaan doolaara Itoophiyaa 35,000 kafala. Yookaan akka shari'aa Islaamaatti mucaa kana ajjeefnaa jedhanii Qeerroo barreessi warra waan keenya asirran taanu nama 250 qofa. My God. Leenca tokko tokko laa leenca tokko tokko. Giiftarri Mi'a nama biraa fa'i. dhiisa. Giiftarri kutaa hundaa leenca tokko tokko waadaa yoo gale doolaara 350 50 jechuudha. Yaa. Doolaara 350 50 yoo waadaa gale kalas. Yaa. Maal Mube fayyada amma aayyoon leenca naa teenna darbachuun? haaraftuu aayyoon mube dhiifama aayyoon teenna haarafanii nagatti dhaamadha isaan baasaa sabboontuun jala kana jirti sabboontuu galchi sabboontuu kaleellee galchi isin jedhaa ture sabboontuu ergadhuu seen haadha Okay. teenna ammoo haarafanii baasa. Mube. Mube. Harmee keenya ilaamee Ibra dhiifama naa Haara godhaati. jeeni. Harmeen keenya taanuun jedhaan. Harmeen keenya yoo rafaa jedhamanis ilaa achirraan kaa uffata jijjiirran ilaalaa rabbii jedhaati. Ibra kaleessa uffata kana argitee miti. Hadhas dheengaddas guyyaa shanan kana uffatuma kana marattee taa'aa jirti. Bayi Abumaa jechuun isaatii asirraa tokko. baasuu yoo ta'e malee teessee nu dhaggeeffatti. Calluma jettee teessi hin raftu nyaattu jedhani dhufeedhuma yoo rahmatummaa qabaate ilaaleedhuma yoo kenne iyyuu bareeda. Ilaaleedhuma. Dhiisaa wareegamaa kafaltu ilmoo siiti. Allah. Eeriisaa si waamee argineeti. Muka kana beekuuf akkana jaa mubeen. So mubee si deebina mee qoy keessan. Mi'a baasi. Umma Yee. irraftaa baate Maaliirra bayaa hin rafiftiimi? dhaga'i Nasra. Ni haa bultu. Eessattan isaan beekala. Hin gorse jettu booddee immoo namni biraa eessattan isaan beeka wallaahi dhaaziim wallaahi dhaaziim ani isaaniin dubbisuu danda'e. Ilmoo isaaniin dubbisa malee jechuudha. Warri giiftii achuma irratti kenna. Warri Mubee giiftii rakkana. Mubee warri kana. giiftii laa dhiisi dhiisi Nasra dhiisi eda wayii yaa nama keenya Nasra yaa nama keenya Nasra dhiisi utuu akka aasaati utuu akka arrabaati utuu akka jechaati ana lafarraa bada. Ibra qurxummiin tokko ila qurxummii lamaa fi makiinaa diimtuu tokko motora tokko kenname la ummaa keenya kanaa la. Kun gatiin isaa Ibraan numti tilmaamee achiin irraa kafalu. Maal jedhani maqaa isaaniitiin giiftii guurrataa jiran ani hin barbaadu abaaboo tokko rabbeedhaan ittiin kennaati. Ana bira kan jiru qurxummii lamaa fi motora tokkoo fi konkolaataa diimtuudha. Kunoo ummaa dhumaatti kennaati. Akkaawuntii gurbaan sittan kenna jedheera. Achitti ilaalee doolaara meeqa akka ta'e himaan ilaalee baasi jedhee natti ergu baaseen itti erga akkaawuntii kiyya sina mana mubee naan jedheera. Akkaawuntii isaan irratti kenna kunoo ani nan kennaaf yoon keessaa qabaadhe. Kennaaf achumatti hin qabu waan Mubee keessaa. amma kana goona laal. Amma bakka dhimmi achi achi qabnu hin jirtu ijoollee keenya warra mana bananii sabboona harargee ni dhageessaa waan dubbataa jirru. Abbaan rabshaa tokko sii miti. Akka yeroo rabshaa gootu nama walitti qabdutti amma fidii Iluu koo uummata galatoom iluu walitti. Kennaa giiftii kennaa achirratti. Sabboona Akkaawuntii ummaa keenya irratti namni as jala jirtan kennaa hundi akkaawuntii keessan kennaa bakka. akkaawuntii Ammarraa isaanii irratti kaasaatiti waan miiliyoona qabdan tokko guutuu qaba giiftiin kalas. illee push push Giiftiin godha isaanii ammallee. kennamu Bakka giiftiin isaanii kennaa kennamu akkaawuntii irratti. 500,000 ol ta'uu qaba. Giiftii Iluu kennaafi. iluu Warri giiftii kennuu malee Leen tuusii deebi'aa arganu kottaa kennaafi. Okay. Dhuguma hadha Giiftii walii waan ilaalla. qabdan amma yeroo ammaa Leenca kanarraa haarawaa giiftiirraa kennaafi push hime. push godha namuu waan Rabbi isinitti qabdan kennu. namuu Leenca waan haarawaa qabdan. kennaafi. Akkaawuntii Akkaawuntii isaanii irratti amma kennaafi. haja irratti. Bas. Yaa bakka dhimma kun Kennaa. emergency ta'uu qaba illuu bakka dubbadhaa namu sabboona harargee ijoollee walitti qabi mana keetitti ijoollee walitti fidi gara mana bubee fidi ijoollee. Fatiyaa Fatiyaa fidi galatoom galatoom Fatiyaa ayya Fatiyaa leen kuno. Okay mana isitti jennaani okay galatooma. Push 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 mee namni qabdan Dhugummaan nama Umar kuma yaamna Khan. takkaaf bakka wayi tapha gaasii irratti Gumaa namni taphachiistani. Yoo waan akkana biraa bakka. keessaa dhabdan waan akkanaa kana godha Oromo. Rabbii sodaadha haati teenya uffata jijjiirachuu dhiistee hirriiba dhabdee taa'aa Irra jirti. jettee Haati teenya jirti irra fuuna raffistu jettee jirti wallaahi akkamitti irra feetteeti gumaa micaa isii baasa yaa Oromo. Booda du'ee micaan akkana Giiftii godhan abaaboo akkana tokko godhan taate jettanii rabbii nama jedha abaaboo tokko boo'ina. taate irratti hin argina. Ummaadhuma keenya irratti ergaa ana bira Mubaarak kan motora tokko Mubaarak motora irratti tokko waan ergina qurxummii lama Ahmad Xaahaa kajoo kanarratti erga. Ahmad Xaahaa kan jedhu kan tuqaati abaaboo ta'eyyuu warri keessaa qabdanu bitaa jechuu kooti mitan warri keessaa qabdanu waan booddee naa kennu jettan anaan kenninaati Akkana isaanumaa kenna akkana akkana akkasi akkana Usmaan kiyya lafa Usmaan akkana giiftara kiyya obboleeyyan jabaadha kabajame. Naan kennin. Waan qabdan Isiidhaa naa kenni godha Usmaan waan kiyya. qabdan waan Galatoomi qabdan wallaahi. waan qabdan hundi Okay. keessanuu nama Akkas. 1700 jira. Yaa namu waan qabdan kana giifta nuti uummata finnee dhufna mubee. Okay, jabaadhaa isin nama Baay'ee biraa nasaa deemaa fidaa kottaa. Hayyee. Hay amma Galatoomaa sheer godhaa Okay. taaptaa godhaa. Bahiiti. Illu Sheer atis godhaa bahii warra baaboo qabdan atis seeraa kennaa. bahii mana walitti qabi ijoollee mana sabboonaatti ijoollee walitti qabaa fidaa mana mubee. Baay'ee. Fatiyee Fatiyee Fatiyyee thank you thank you fatiyyee galatoomaa. Fatiyee galatoomi wallaahi galatoomi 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 wallaahi. Miskiina koo. Okay. Jiraadhu. Giiftiidha amma yeroo yeroo giiftiiti amma amma jarri wal ga'anii dhufanii marii goonutti hundi keessan giiftiidha yeroo yeroo giiftiiti haadha keenyaa giiftii kennaa. Giiftii kennaa jabaadhaati. Jabaadhaa. Har'a har'a Fatiyyeen Usmaaniin caalee argamuu qabattee sadarkaa tokkoffaarra 3100 hin jirti. Jabaadhaa jabaadhaa mee dorgommiidha mee. Giiftar Allahu Akbar. 3600 tokkoffaarra jirti Fatiyaan. 3600 tokkoffaarra jirti. Jabaadhaa gaa hadha guyyaan guyyaa qormaataati. Daqiiqaa 5 amma ijoolleen dhufanii wal ga'anutti anarratti hin erginaa haadha keenya kunoo Ahmed Xahaasa jedhu gattuttanii achirratti jiru leenca haaraa fa'a. Yaa namticha leenca haaraa fiddee haadha koo kanatti naa gadhiifte. Wallaahi dhaasi rabbiin akiraa duniyaa si haa qalansiisu. Wallaahi boo'een du'aa isii kadhadha. Ana abaaboo kenne. Allahu akbar bareedduu. Jabaadhaa 1 miiliyoona hin barbaadadha. 1 miiliyoona warri naa kennitan afoona lillaa torbee tokko ji'a tokko naan kenna nan ajjeefamaan. Maaliif boma daaraa dibadhee distii baachuun maal rakkoo qaba? Isaanii kenna. Giiftaroonni koo yoo akka carraas jiraattan isa naa qopheessitan isaanitti naa dabarsan. Allahu akbar Usmee dorgommii irra jira maal? Dorgommii daqiiqaan 10 jechuudha. Daqiiqaan 10 kan giiftiiti. Jabaadhaa. Mee nama tokkoffaarra tooppiirra taa'u laallame. Fatiyaa gad darbatteera Usmeenii. Erga Mubaarak akkas jedhee jedhee 5100 tokkoffaarra qabate. Fatiyaan immoo lakkii jette kaa. Isuman adabamee argataa jiru lammaffaarraan taa'a jettee bareedduu sadaffaarraa iluu afuraffaarraa roozii shanaffaarraa jabaadhaa wal buusaame. Daqiiqaa dabalii ayyee. Daqiiqaa nan dabala jabaadhaa yeroo yeroo giiftii malee yeroo yaadaati miti amma jarri miyaa deebi'anii yeroo jarri miyaa deebi'an natti himaa. Jabaadhaa mee. Jabaadhaa mee giiftaroonni keenya warri tiktookii irra jirtan hundi keessan wal waamaa ishee yeroo itti godhaati. Haadha keenya gattuqaati 13,000 hin bahuun qaanyiidha. Allahu akbar qeerroo jirta miti jira jedhi qeerroo. Hooleen of tahii jiraadhu of tahii jiraadhu yuuroo 100 jabaadhu galmeessi qeerroo jira jedhi lakkoofsa tokko barreessi. Mi'aa yoo dhufte yoo jara dhufan daqiiqaa itti dabali. Ayyee daqiiqaa tan dabala qeerroo barreessaarta miti. Natti miga barreessaarta jala teesse. Foozii akkaawuntii Itoophiyaa barreessaa. Akkaawuntii haadha keenyaa barreessaa jabaadhaati. Akkaawuntii haadha keenya leenca ni kaara wallaahi leenca haaraa. Yaa Rabbi sabboonatti seenaa godhame isanni haa godhu haadha keenyarra. Mee mee leenca tiktookii haaraa leenca haaraa eenyuun ni gaa. Kottu bismillaahi rahmaan irrahiim birriin haaraan haaraan. Wanni gaarii haaraa ta'e hundi sirkatti argamu. Leenca haaraa ol naa galchaame seenaadhaati. Na waraabadha qoy. Tokko miira keessa galee. Anaa fi miti xiqqoodha. Haadha keenyaaf akkaawuntii haadha keenya irratti. Hundi keessanuu galatooma. Anis reefu yeroo dhibbata kaampana. Qabdan darbaa. Maal dhaga'ama namuu haadha qaba. Agizii akka teessee guyyaa meeqa huccuu guyyaa afur teesseen yoo haadha teenya taate wallaahi hangaraa na nyaattiin beektaa waan dubbadhullee hin qabu. 15,000. Ilillee Ummaan haadha. keenya giiftii gaafannee 15,000. Uummanni kaleessa 9,900 hin geenye. Nama 607 taane 2 miiliyoona 7 miiliyoona 5 miiliyoona kennaa turre hadha haadha keenya 15,400 kenninee calluma jechuun daqiiqaa kanatti I am sorry. Haadha keenyatu taphata. Kalas laazim geemii seenanii warra soddaa hojii taphachuu qabu akkasiin giiftii kennitanu. Yalla ergaa irratti leenca. Silaarra nama geema taphatu taate nama asirraa beekamaa taate qaatta akka meeqa naqan garuu haadha teenya tarakkattee guyyaa meeqa akkan nu wajjin asirra teesse kana maal nu dhaga'ama. Warri moobaayila irraa baankii irratti dabarsitan yoo san hin goone nambara isin gaafata. Ammallee jechuun namni biyya keessaa Maallaqa fuudhee accountingii kanarratti ergu ha ergee jiru yaatu yoo jiraatellee warri baankii ni beekan. Gizee ati ifii moobaayila irraa dabarsitu yoo capital letter hin taane maqaan sadeenu siif hin deemu maallaqni. So kalee yeroo 200 galcheetiin jira. Baankii kanarratti jechuu accountingii kanarratti asirratti dhufeetiin promise seenee maqaan kiyya barreeffamee deeme. Ammallee Mubaarak akkaawuntii keessaan naa kenni yoo jette hin dhaggeeffadhu WhatsApp. Kunooti as jiru akkaawuntiin as jala jira fudhuu galchi. Kana wanta ati na faaltu akkaawuntii keessaan harkaa fuutee kaatee booddee maqaa na nyaachuun hin jiru. Kanaaf kunoola shaashee isinii barreessaa jirti achirratti argitu. Giiftis immoo mootora tokkoof qurxummii lamaaf konkolaataa diimaa tokko kanan abbaa barbaade kennaa oolu utuun taphadhe guyyuma 5 tapha dhaabee jennaan giiftii walitti qabachuu eegalee maqaa haadha keenyaatiin. Nama meeqatti dhaqanii urjiin illee ni jirti. Nama meeqatti himatteetti namni jalaa dhaga'u aktiivistiin hin nageenya hin jiru. Dhagahi si himaan. Natti himanii jennaan dhaga'anii didanii uummanni abalus dhagayeera abalus dhagayeera abalu. Yaa Rabbi gaa tawakkaltu ala Allah jedhee itti galee yoo ta'es ta'e yoo hin taanes dantaadha garuu haga hin dandeenye nan gargaara sagaleen ta'aaf jedhee murteeffadhee geema dhiisee itti seene si galee. Yeroo kana namni keenya waa bucuu si barbaada yeroon fudhadhee dhufu maal jedhan kijiba maali jedhanii of eegalan jabaadheen Ustaaz Jamaal Aliyyiitti bilbiladhee yaa Ustaaz Jamaal Aliyyi yeroo dheeraa wal beenna waa ijoollee Saudi Arabiyaati halkanii guyyaa waliin dalagaa turre rabbumaa jedhaati tokkichi kana na gargaaraan jedheen maal si gargaaruu mubee jedhan akkas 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 gurbaa tokkotu nama ajjeese jedhani wanna kana dhugaa ta'uuf kijiba ta'uu adda naa baasaan jedheen. Wallaahi bakka hundatti bilbilanii Ustaaz Jamaal Aliyyi sa'aatii 24 osoo hin geenye dhugaa jirtu mana hidhaa gurbaan kun itti hidhame bakka inni itti wal lole hoteela maalii fuulduratti akka ta'e sa'aatii isaa waa hunda adda baafatanii feesbuukii kiyya irratti sii maxxansa sheer godhi uummatatti mi dhufe alaaluu jedhan nama kijiba siin jedhu. Alhamdulillah ergan tanaa iyyuu haga socho'e malee suuraa kiyya gad deebisanii hattuu maqaa harargeetiin maallaqa guurrachuu fedha waa danuu jedhamaa ture. Na arrabsanii miti an si galee hubadhu. Gufuutti ta'anii jechuu barbaada. Alhamdulillah amma immoo socho'eera tokko jedhe. Lammaffaan immoo akkaawuntii bor kan eenyuuti kan Allah irraa haa qabu Rabbiif jecha gargaara. Harmee teenya tana mucaan makiinaa dhiqee Soomaaliyaa keessatti masruufa biyyatti ergaafii ture. Garaa agabuun makiinaa Soomaalee dhiqee gurbaan makiinaa dhiqeef maallaqa isaa dhoorkatee mucaan aaraan gurbaa dha'e abbaa makiinaa. Abbaan makiinaa harkatti du'e. Mucaa qabanii mana hidhaa geessan. Mana hidhaa geessanii gaafa namni jala deemee gaafatu gumaa gurbaa keenyaa gaala 100 kafala. Yookaan doolaara Itoophiyaa 35,000 kafala. Yookaan akka shari'aa Islaamaatti mucaa kana ajjeefnaa jedhanii Qeerroo barreessi warra waan dhagalaa jiru jaluma jirtaa barreessi barreessi qeerroo. Murteetti murteessanii. Lubbuu mucaa kiyyaa naa baasaa jechaa jirti. Du'a lamaan du'a. Yoo mucaa kiyyaas dhabeetiin nama bishaan nama baasus dhabee dirreetti hafaa. Lubbuu mucaa kiyyaa naa oolchaa rabbii jaana sattaraa fi uummata Oromoo jechaa jirti. Harmeen teenya naman qabdu ilmaan Oromoo kanuma gaa. Harkaarra oduu hin bareeddu isinii galee kunoo harkaan argaa jirra nu dura taa'aa jirti. Namni sadarkaa tan umriin jiru waan jabaatee fi garaa waa dhalee fi waan akka nama teessu beektan hundi keessanii. Suudii riyaala 100 jechaa jirti Hayaat. Hayaat Harargee keenya. Barreessaa warri kaashaappii Ameerikaa jirtan kaashaappii Ibraatti naquu dandeessan Ibraa keenya nu barreessi kaashaappii keenya. Warri Itoophiyaatti erguu dandeessan akkaawuntiin Itoophiyaa kunoo. Ka giiftii kennuu dandeessan akkaawuntiin Ahmad Xaajuu kunoo. Ka harmeen teenya irratti qabajee gabbaheeti. Garaa qullaa makiinaa abbaa qabeenyaa dhiqee abbaan qabeenyaa san maallaqa isaa dhorkanaan abbaa makiinaa dha'ee abbaa makiinaa harka du'e ilmi Soomaaliidhaa mucaa kana rabbi sodaadhaati. Isinii galee Oromooti. Suudii 200 user maqaan hin mul'atu. Kanaaf harmeen teenya isa malee hin qabdu isaa Soomaaliyaa hojjetee masruuf itti ergaa. Asraa. Mucaan kun wakiilli jiru Hargeysaadha. Somaalilaandi Hargeysaa bakka jedhamu jiraata. Makiinaa dhiqeeti ifis gargaaree maatii isaatillee gargaaraa ture. Yeroo kana namni inni kastamaan makiinaa dhiquuf irraa dhiqee fi makiinaa dhiisiifatee Soomaaleen biraa deeme guyyaa duraa lamada ammallee deebi'ee dhiqeef maallaqa kiyyanaa kannii jennaan maallaqa maallaqa gaafattaa. Ati qottii maallaqa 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 jettee natti iyyi taa'ee jeeni harkaan itti ce'ee harkaan dha'uudhaaf deeme innis firraa qabe achirratti wal seerani akka tasaa booksiidhaan dhee bakka malee buutee harkisaa irratti du'uun irratti taate jechuudha. Eega wal dha'anii namuu tabaroofiitiin wal dha'ee haan harabbiin guyyaa isin katabeef lubbuun isaa baate jechuudha Soomaaltichi. Du'uu malee ajjeesullee waan baranne ammuma tokkicha kanaan nu harka du'e. Tokkichuma kanaa immoo gaara dhibba nuu kannaadhaa jedhan. Sodaannee osoo hin ta'in jiraachuu keenyaafu namni keenya achi jiraachuudhaafu nagayaan bobbaanee galuu keenyaafu micuma keenya kana lubbuu isaa baasuudhaafu mootummas waan hin qabneef humnas waan hin qabneef nagayaan bobbaanee galuu achi keessatti waan dandeenyeef falmachuu takkas waan hin dandeenyeef mucaa kanas baraarree namoota Soomaaleen awwaaltee harkaa qabdu ka adda addaa namoota Soomaaleen barbaadu jirtu ka gaara galee jiru ka adda addaa namoota duraan magaalaa keessa waa bitatee gurgurachaa jiru ka mana galee taa'u san magaalaa gad deebanii akka if jiraachisan godhuudhaaf mucaa kanas lubbuu baraaranii gumaa san kafaluun namoota warra dalagaa dhiisee mana deebi'eefis warra gartee magaalaa keessaa ba'ee gaara galee jiruufis ka Soomaaleen qabdee harkaa qabduufis nama kana hundaa'uu lubbuu isaanii baraaruudhaaf bakka kanarra dhaabbanna jechuudha. Mucaa kana qofa osoo hin ta'in Soomaaleen yoo xiqqaate nam 20tu awwaalamaa jettee jirti. Deebi'iiti warri duraan humna isaaniitiin bulu ka magaalaa keessa jiraatu hundi dheessee moggabbee jira. Nama hunda barbaadu jiran ka tokko inni tokkichi numaa'u achi keessatti hidhaa jira mootummaa harka jira yeroo duraatiif illee tumanii akka malee miidhamee jira. Ammoo haa ta'u mootummaa harka jira amma. Ammoo warri ilmaan ilmaan kadeemee waa kadhatu, kadeemee waa hojjetu, ka makiinaa dhiqachaa ture, ka qashina namaa gannaqaa ture hundi moggabbeeti beelaan dhumu jira. Isaan san hunda baraaruudhaaf, mucaa kanallee lubbuu isaa baraaruudhaaf wanni asirra taa'anii ummaan teenya tunillee wanni asirraa booyaa bultuuf nutillee wanni asirraa iyyaa jirruuf tanaaf. Saniifuu namni doolaara 100 maaliifiin hin qabne. 200 maaliifiin hin qabne 500 qabu qabaachuu qaba osoo hin tahin 10 10 yoo walitti dhufe maallaqa waan ta'eef 20 20 yoo walitti dhufe maallaqa waan ta'eef 5 yoo walitti dhufe maallaqa waan ta'eef akaawwantuma tana asirraa fudhattanii kaanis haatitii fi abbeeduuta saniif sadaqaa irraa haa ta'u kaanis jireenya kee kaa fuulduraatiif gartee furmaata waan hamtuu akkanaatti sitti as deebitu sirraa deebisa abbeetiif sadaqaa kan haatitiif sadaqaa kan sadaqaa mataa keetirraa kan xurii qabeenya keetirraa baasi ammoo obboleessi keenya lubbuu baasi tana jechuun jirra obboleeyyan rabbi namni namatti himachuu fi nama agarsiifachuuf osoo hin tahin waan dandeessu doolaara 20 saasaatu asirraa kooppii godhadhu deemii kan waan dandeessu darbachuun namni waan qaba. Guyyaa sadii jechuun sa'aatti deebitee jirti. Ayyaama macduudaa takkate rabbiin ramadaana kana jedhu. Saniif guyyaa lakkaa'ama deebitee jirti waan kana mee jara keenya fala itti haadhoynu namuu yaada kanarra caaluu qabdanii yoo kanumatti eenyee gartee hanqalnu kana takbiir takbiir jechaa oolle galaa kun qabeenyi kun namuu asirraa garraan ka sagantaa biraa kuta ajandaa biraa namni nu baasa jara keenya. Jidduu kanatti ajandaa mubaarakii fi asliitiin nu dhufee jira keenya. Tanuma gartee mubaarakis qabbaneessee dhufuun haa galatoomu. Ammoo ka biraan nu dhufa. Gartee kan si arrabsus dhiisi. Namni nama arrabsa qabeenya keessa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam arrafama hojii ibaadaa isaa keessatti. Saniif ani jaadee isin irratti hin dheeressu. Mee Hamzaanis, Nasraanis, Mubaarakis, obboleessa keenyaas Abdurrazzaaqis kun hundinuu mee goonee wanta kana walii gallee asitti hafuuf nu gartee. Burqaa si deebisa ishii buusee si buusee. Akka ta'e ustaaza keenya. Mi'a hoggu takka ol nu galchi Mubaarak. Ustaaza keenya maaltumaa ta'e beektu wanni ta'e gaafa jalqaba fudhee dhufu ustaaz yeroo inni ilaalu torban tokko qofa guyyaa 8 qofa fuuldura koo jira. Isinii galee guyyaa 8 qofatu na fuuldura jira. Wanni kun harkaa baddee guyyaa 8tti an doolaara 10,000 iyyuu funaanuu hin dandeenyu. Akka hawaasaattis akka sabaattis waan nutti galee jira. Akkasa goonuun jedhe yaa ummata keenya warri koominiitii beektan warri afoosha beektan afooshni lafaa waan dhabu koominiitiin lafaa waan dhabu maaliifan dubbadhaan ustaaz Hamza maal dubbanne yaadattu? Marii kana goonee guyyaa 2 dadhabnee. Dubbanne bar laal ummata hundatti lallabnee yaa komaniitii biyya alaa jirtan warri gartee Ameerikaa jiru warri Ostiraaliyaa jirtan nutti hin usinaa lubbuu tana baraarree maallaqa kana isinii deebifnaa jennee inuu guyya 2 guutuu waan kana haasawaa ture dhugaa rabbi mubaarak.